hunduma ijani argina jirano amantiidhaan malee lafarraa kanu deddeebino kanu deddeebino waaqayyoon shakkamu waan hundaa isaatu danda'a jechuun afaan isaati yaaboo qabaa uumamni nagaa du'aan nagaa Kristos Yesuus kakaleessa har'aas gadi buunee ulfinneessa boris bara baraan isuma saanaa nutis gaana Wow, indah ninggal dia. Arab? Asma, bayar nama tu lah, Sini. Ani kanan sini, kurno ka faltai. Laki bo. Maaf. Dute ka tay. Akamiti bara jile ini minyak kana kesa. Kurno ka faltai aja tu. Anani u jian naga udah deh. Uya asa di tempat aja. Lah, boleh sekolah lagi fal. Ani u Oji humna guyyaa hojjedheen kaffalachaa jira kurno ko garuu waan si ajaa'ibu jechuudha guyyaa gaaf tokko agabuu koo buleen beeku maqaa waaqayyoo naaf ulfaatu. Aboo callisika kurno kan namatu nyaata malee waaqayyooti gadi buufata sitti fakkaata. Tole ati waan ati beekuu qabdu dirqamni kee kennuudha. Kanaaf kenni eenyuyyuu nyaatu abbaan barbaadeyyuu haa fudhatu ati dirqamni sirra jiru kennuudha. Namni kenneen immoo akka nama waaqayyoon eegamsa dhufu jalaa lubbuu kee oolfadhu kunoo dhufaa jiraami guyyaan akka abiddaa gaafalmi waaqayyoo ulfina mul'atu qaanitti akkan galleefi nama komaa diddaa gaafas eenyullee namaan oolchuu muktii qabaatanii siin jiru warra sattaa maneessaaf jiraatee fi gaafas yesu dhiira maaloo na biran darbinaa dheebodheera dheebuu na baasa beela dheera beela na baasa maaloo na gargaara gaafas eenyullee namaan oolchuu muktii qabaatanii siin jiru warra sattaa maneessaaf jiraatee fi gaafas yesuus hidhamee furoo. Ana waan an qabuun kennee fi adoo qarshii nuu qabda maal ta'a dubartii kanaaf yoo laatti tattee nama gaddisiisti yoo maal kun anaafuu gahaa miti har'a kinni na barsiistaa miti anaan kun iyyuu nan ga'u kosmootiksiin bitadha moo wiigiin bitadha moo kanaan uffannaa kun bitadha anutu naminaa kennee nan barbaade. Garuu jechuudha akka jireenya keessanii horii dhaabsisatan ta'in jedha sagalee waaqayyoo waan argattaniin nu gahaa jedha kuni afurras taati afurri kun sirraa cabuu qaba. Tole paaster. Kottu Yesuus waama maaloo hendidin. Barageessitaan. Maalidha? Maaliif gaasaa oolulan jedhani? Dhugaa itti maalirratti oolulan? Caalitu kurnoo goffoleen sun kee waaqayyoo hattuudha siin jedhee ittiin jedhe. Inni immoo akkasuma yeroo hundaa bakka deemuuf bakka taa'u hundumattiyyuu kana odeessuudha. Lubni tola biree dhabe wangeelee lafa bee waa'eedhuma kanaa odeessa waldaa bakka daldalaa gochuu yaalaa jiru. Ofii isaatiif gargaarsa barbaada waldaa gargaaru malee jedhama yeroo hundaan immoo. Ani kan hin jedhume qarshii walitti qabamu sana warrumatti keessa jirantu nyaata malee waaqayyoof ol ba'anii ol darbatuuf moo? Ani isa kana beeku caalee gaafadha. Mannoof jechuu karaa dura jedhan namittiin kun immoo yeroo hundaa na argaa waayyisti. Awwaa isaanii ni seera. Yeroo itti dhugus callisee bira darba. Hin barbaachisu maqaa akkasii waamuun ani isa kan gargaarsa yoo ofii isaatiif ga'aa miti qabeenya inni qabu. Inni immoo waldaa gargaaraa malee dheeboo waldaa akka bakka biizinasii gochaa jiru kaayyoon isaanii amma reef naa galaa jiraanaaf. Gatan taraa kan an maqaa isaa waamuu hin barbaadu. Nisi jalata nagasi lata
asati addanatti na qopheeftarra caalmaa asitti suuraa na qaabtaa yoo waaqayyo. Boqonnaa dhugaa sarara argata. Daandii kootti ilaalee caalaan machaa'eetu karaarra ciisaa jira kunoo. Waldaadhaan moo tajaajila dhabni daggun? Ahaa ajaa'iba! Dhaloonni bara kanaa silaa waan garaasaa gammachiisu biran darbuu hin danda'u. Har'ammoo as tajaajilaaf dhufeere. Turi caal jedhi suura kaasitaniif TikTok irratti gadhiisa. Sirriitti kaasi kasammoo. Nisi jaalata nagaa silaata boqonnaa dhugaa sarara. Yaa nama nana kara kurnoo waaqayyoon hataa turte. Kara namootaaf kara garagaraa sitti dubbatamaa ture. Ati garuu gochi kun waaqayyoon hatuu miti jechuun mormaa turte. Warri hatan mootummaa waaqayyoo keessaa qooda akka hin qabne wangeelli ragaadha. Kanaafuu qalbii kee yoo hin jijjiirratin mootummaa waaqayyoo keessaa qooda hin qabdu. Hojii kee kana irraa dafiitii deebi'i. Dadhabaa humna hin qabne karaa kee dura kaa'een ture. Ati garuu ilaaltee sassata horiif jettee bira darbite. Namni sassataan immoo mootummaa waaqayyoo keessaa qooda hin qabu. Osoo barri dukkanaa sitti hin dhufin waan waaqayyo sirraa barbaadu godhi. Akkasuma dhumni gooftaa utuu namni itti yaadini akka tasaatti irraa ba'a. Isin maqaa namaa balleessaa turtan. Warri maqaa namaa balleessan immoo mootummaa waaqayyootti galuu hin danda'an. Kanaafuu mootummaa isaa keessaa iddoo akka argattaniif hojii dukkanaa akkasii dhiisaa. Hojii ifaas hojjedhaa. Yeroon qabsiifadhu yaada foonii isii gooftaa filadhu gooftaan dafee dhufa. Warri machaa'an mootummaa waaqayyoo keessaa qooda hin qaban. Qooda dugdee machooftu hafuura qulqulluun macha'i. Hojii kee kana keessaa dafii gara ifaatti ba'i. Isa itti waamamteef hojjedhu. Erga du'ees qalbiin diddirraatu Yesuus itti amanii du'isi nyaatu. Hawween biyya lafaa kun hin guutu. Isin yaa namoota nana dadhabina obboleessa keessanii namoota waaqayyoof qulqullaa'an duratti dubbicha ilaalchisuu irra yaa'ii warra qajeelota hin ta'iniitti geessuuf akkamittiin ija jabaattanii? Kun fuula waaqayyoon duratti waan cigaasisaadha. Kanaaf osoo aduun hin lixin dafaatii hojii keessan kana irraa deebi'aa. Humni du'aa ka'uu karaa keessan mirkanaa'eera. Isin Yesuus Kiristoos waliin du'aa kaataniittu. Mootummaan Waaqayyoo isiniif banaadha. Waaqayyoon hinan kan beela'eef kan dheebotes gargaartaniittu. Kanaafuu mootummaan Waaqayyoo warra akkasiif boqonnaadha. Hojii keessan itti caalchisaatii hojjedhaa. Gara mirgaaf bitaatti hin jedhinaa. Muka fannootti Yesuus ol ba'ee kan fannifameef abaarsa akkasii cabsuuf. Kan isaan amannee dhumni isa biddichaa karaa isaa qofaanii karaan abbaat geessu yaafii sattoof kennee keessi kee murteessu. Biyyi lafaa kuni sobeessi sosobaa Kiristoos duwwaatu namni addunyaarra lamaan jiraatu erga du'ees qalbiin diddirraatu Yesuus itti amanii du'isi nyaatu. Hawween biyya lafaa kun hin guutu foonnis nagaa jedheen balfaatu. Baqadhu gara sakuutu kottu Yesuus waama
Malo hendidin ya nama nisi jalata nagasilata bakon maduga sarra argata nisi jalata nagasilata bakon maduga sarra